Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanala keenya Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu, arraan tana keessummaa addaa takka qabadhee arrallee isinii deebi'eetiin jira. Keessummaan tanya sun afaan shimbirroo fi waan adda addaa hunda beekanii jechuudha. Keessummaan tanya arraan tana asirra qabannu kun afaan shimbirroo waa hunda hin bebbeekaa jee jira. Mee afaan shimbirroo san dhiiroo mee akkami beeka? Mee wajjumaan afaan shimbirroo san mee isarraa bara. Yoo beekuu baattanillee ganaa shimbirroo hogguu karatti dhuftan akka bira dabruu hin dandeenye dubbistaniituma salaam alaikum jettanii shimbirroo akka bira dabartan saasinii himuu jechuudha. Afaan shimbirroo wajji haasoftan, shimbirroo, allaattii, waan adda addaa hunda. Warra afaan shimbirroo nu haasaa jiru kana, keessummaa keenya kanallee gaa achumaan du'aa ittis godhaa, rabbi umrii nu haa dheereessuu jettanii du'aa itti gootan gaa. Hayyee gaa, hordoftoota keenya gaa, gara nama afaan shimbirroo beekutti isin dabarseetin jira. Arrallee gaa kunoo Boonsaa TV irratti isinii deebiseetiin jira. Arrallee afaan shimbirrooti. Ah, ati afaan shimbirroo ni beektaa? Afaan shimbirroo een hin beeku. Afaan shimbirroo? Ee. Afaan mee nu barsiis, haasee mee. Afaan shimbirroo. Ee, nu haasee. Kalee lakee laga laga maal loodiin dhageen bo'oo. Kalli mo'aan jedhan fanaan na ta'in keebdaan jee bo'oo. Haay. Akkana jechuun maal jechuudha? Akkana jechuun kalee galgala maal dalagdee? Ah, afaan shimbirrooti. Afaan shimbirrooti. Kalee galgala maal dalagdee? Kalee galgala. Lakee laga laga maal lam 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 godeen dhagee bo'oo. Ahaa. Kalee galgala maal dalagdee jechuudha? Ee. Kalee galgala maal dalagdee jechuudha. Ahaa. Amma tana baradhe. Raan raan na talam tokko loddaan jedhe dhagee bo'oo. Raam raam. Arraan tana maal gootaan siin jee bo'oo. Haala. Hawwata numaan bara hawwatan afaan shimbirroo dhiiroo ganaa ogguun shimbirroo afaan karatti afaan dhufe waan hin joon ka anaaf himta, mee itti fufi ammaas. Maanaa lacaan xinfumaan dhagee bo'oo. Aminaa callaan fiinxumaan jee bo'oo. Aminaa callaan fiinxumaan tunis afaan shimbirrooti. Afaan shimbirrooti bo'oo. Tunilleen? Ee, tunillee. Aminaa callaan fiinxumaan tuni afaan shimbirrooti maal jechuu? Afaan shimbirrooti. Mudhii tanaan furdoo malee. Aminaa callaan fiinxuma. Mudhii tanaan furdoo malee hin ja'a. Aha, Aminaa callaan fiinxuma jechuun Aminaa mudhuma tanaaf furduma jechuudha. Ee, furduma jechuudha. Ahaa. Ganaa si biraan dhufa, akka ajaa'ibatti dhukkee irraa kaafna. Ee. Likki shaashaa. Faana san Ammallee ammallee itti naa deemee afaan shimbirroo. Hayyee gaa, hordoftoota keenya gaa, anuu afaan shimbirroo barachaatiin jira. Isinillee afaan shimbirroo nu hojii baradhuun sin jagaa kun olaal. Ni gartan gaa, istiidiyoo teenya Boonsaatii bira dhiyaatee jira afaan shimbirroo. Haaya gaame afaan shimbirroo. Ammallee faana san keebjuu hin dhagee bo'oo. Afaan kanan beektu hin sin jee bo'oo. Ee, meerri deebi. Faana san keebjuu hin dhagee bo'oo. Faana san keebjuu hin dhagee bo'oo. Alla, maal akkana jechuun? Afaan kanan beektu hin sin jee bo'oo. Haay haay. Afaan shimbirrootiin maal jette meera naa deebi. Faana san keebjuu hin dhagee bo'oo. Hajjaa. Saboo, afaan shimbirroo ka akkamtu dhufeerra? Afaan shimbirroo irraa ka addaa tokko dhufe. Fa'aanta fa'aanta. Faana san hin keebjuu hin dhagee bo'oo. Fa'aanta hin kedeeftuu hin jedhe boo. Keebjuu hin dhagee. Fa'aanta hin kedeeftuu hin jedhe boo. Ee. Afaan kanan beektu hin jee bo'oo. Afaan kana hin beektu jechuudha. Ee. Way, arra baasumaan na qabata. Afaan shimbirroo akka afaan shimbirroo tan akkasii mi? Ee. Shimbirroo ganaa oggoon kanatti itti dhufe akkanumaan jaan. Mee akkamiin jaan shimbirroon oggoon itti dhufe meji? Ee, afaan san keebjuu hin dhagee bo'oo. Fa'aan tan kedeeftuu hin Afaan jedhe. kanan beektu jettan ka. Haaya, lama baradhe gaa, yoo irri naa deddeebiti malee beekta, iddoo kanatti afaan shimbirroo kana waan naa galu natti hin fakkaattu. Eera deddeebina ammallee tabira tabira naa dabri, mee afaan shimbirroo kabira. Kabira moo? Ee, kabira. Kabira arraan tana. Kabirallee in ciisa. Ka'an leje. Kaan daje. Raan na se'a meeddal isin je. Hayya, raa maali saddisi? Raan na se'a meeddal leje bo'o. Hayya, mee daawwattoota keenya jechuu dandeessan isin afaan shimbirroo kana? Numaa hin dandeessan, anuu dadhabeetu jira kan hin bira jiru. Isin faan kan qilleensa irraan jiru daawwachaa jiru, mee yoo beekte mee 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 jiif haa jaani mee. Se'a meeddal leje bo'o irra. Raan nata. Ra'annata. Way, ra'an maal jechuun? Arraan tana eessa deemtaan jee bo'o. Wayyaa, arraan tana eessa deemtaa? Ee. Ganaa shimbirroo hogguu siin bararaan dhufte. Akka ati amma jette kanaan jaani natti himi, maal jette? Raan nata se'a meeddal leje. Ra'an tana saama meeddaa kana. Raan nata se'a meeddal leje bo'o. Ra'aan takka seenta maan jedhu jedhe boo. Hin jelle hin jelle. Ra'aan na tasee ameeddaan dhije. Ra'aan takka maseema seen jaa jedhe. Hin jenne hin Hin jenne jenne? hin jenne. Wayi duuba akkam hin jaani. Shimbirroo hogguu isin karaa deemtu gana akkanumaan jaani ani bira gortee teessee qamaatu bakka afaan shimbirroo Afaan shimbirroo. arrarraa eegalee baruudhaan qaba. Baruu qabda. Arrarraa eegalee. Hayi haa ammallee ta biraa ta'u akkana jechuun maal jette isa? Ra'aan na tasee ameedduu gaan dhije. Maal jechuun? Arraan tana eessa deemtaan sinii hin dhija. Ahaa. Arraan tana eessattiin deemtaa? Arraan tana eessattiin deemtaa? Eessa deemtaa? Eessa deemtaa? Way ajaa'iba! Ra'aan na salaam togaa loonneen dhije ba'u. Salaamtaa jechuun jirtaa waati. Arraan tana maal godhaa oolteen siin jedhu. Ahaa shimbirroon assalaamu alaikum jechuu deemta na fakkaata. Afaan shimbirroodha. Haa yaaga. Ammas ta biraa afaan shimbirroo mee mee naa himi ammallee afaan shimbirroo ta biraa. Sabira Eh sabira moo eh ammallee ta biraa ta feetellee haa taatu feetu waan nama arrabsaa taatu feetu waan mataa buuqiitis haa taatu waan feete akka feetillee. Fa'aan na sankee bulle. Fa'aan na sankee bulle. Faana takka bulle. Haa. Redduu reddii hin kee bulle. Eh Xinnoo xinnoo kee baan dhijee ba'u. Hayya maal bulan eessa bulan? Xiqqoo xiqqoon beekaan jee. Ahaa xiqqoo xiqqoo bee afaan shimbirrootiin naan jette. Eh. Duba wayii shimbirroodha. Wayii shimbirroodha afaan shimbirroodhatti himtaa duba. Hayi maal jechuun mee irra deebi. Maal bullee jedhe? Afaan shimbirroo waan hedduullee hin beeku. Xiqqoo xiqqoon maan beeka. Hedduullee hin beeku xiqqoo xiqqoon hin beekaa jechuu jira. Xiqqoo xiqqoon hin beekaa jechuutti hin jira. Meejii mee? Meejii. Ra'aannata. Fa'aannata ammaan tana. Redduu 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 redduu. Hin kee bullee. Xinnoo xinnoo xiqqoo xiqqoon beekaa illee dhagee bu'u. Hayi maal akkana jechuun kun afaan shimbirroo. Redduu redduu redduu. Redduu hin keebu. Redduu redduu jechuun maali? Hedduun beeku hedduun beeku. Hedduun beeku jechuudha? Hedduun beeku. Ahaa redduu redduu jechuun. Wanta tam jennaan egaa afaan shimbirroo egaa arraan tana daawwattoota keenya nutillee baraa jirra. Arrarraa eegaltanii shimbirroo guu kanatti dhuftan itti dhuftan wajjin rakkachaa ooluun hin jirtu jechuudha. Afaanuma kanaa wajji haasofitanii waan isin isinirraa barbaaddu wajjin haasa'uu dandeessan jechuudha. Akkam nu himan kanatti keessummaan tanya istiidiyoo Boonsaa TV irratti Muusaa jechuudha. Maqaan isaatis Muusaa gaa. Maqaa kee mee itti himi? Maali maqaan isaa? Maqaan kee? Maqaan kiyya Muusaa. Kee maqaan Muusuma? Kiyya maqaan Muusumaa Muusumaan na yaame miidhagaa lolaadhaa daminni bilaali. Haa. Ifaadhaaf hin qabne maashoo Ameerikaanii. Kuunoo alaa. Ifaadhaaf hin qabne maashoo Ameerikaanii. Daawwattoota keenya gaa amma durallee isinii dabarsee jira istiidiyoo gaa hedduu takka nu deebisii hedduu Muusaa nu deddeebisii ittiin bu'aarraa waa meeqa arra inumaa ka afaan shimbirroo nu barsiisu jiru maal jettanii mee afaan shimbirroo afaan shimbirroo nu barsiisu jira jechuudha inni ammallee gaa mee shimbirroon gaa mee rabbi rabbi ari'aa nutti haa fidu gaa shimbirrumaa uume yoo isin ari'aa dhufte gaa amma qabeetumaan si bira kaa wajji haasoytan Wajjin haasoyna. wajji haasoytan Wajji haasoyna. Waka. Afaan warra magaalaa ta'u. Afaan warra magaalaa shimbirroodha. Magaalaa. Afaan magaalaa. Afaan warra magaalaa moo? Afaan shimbirrootiin. Afaan warra afaan shimbirrootiin. Aaw. Ra'aan nata. Haa. Sagaanaan dhagdaan dhagee bo'o. Hayya. Ra'aan takka. Mi'a ammaan tana. Akkas jechuun maali? Arraan tana magaalaan hin dhagdaa hin jee. Ahaa. Afaan shimbirrootiin. Edaa shimbirroon tun takka takka wanni akkana as nu gubbaa babbararaa isin achi deemtuun magaalaa yaati. Magaalaa yaati bar. Magaalaa yaati? Magaalaa yaati. Edaa ni beektan. Edaa ni beekaa bar. Af ganaa wajjin haasaa deema karaa. Yoo namni warra shariika nama daballee shimbirroo wajjin isaa haasaatumaan deema deemaa jechuudha. Magaalaa lixa. Magaalaa dhaqe. Magaalaa dhaqe. Magaalaa miicata machaaraa gaadul kana jechuun maal mee hime afaan shimbirrootiin. Magaalaa moo? Laa guddoo. Laa guddoo. Raggaayaa. Raggaayaa. Haa. Raggaayaa jechuudha. Haa. Haa. Ahaa. Riica isaan dhagge'e boo. Maal akkas jechuun? Miica isaan je. Hayi. Miicatuma jechuun afaan shimbirrootiin. Riica saalachi. Riica saalachi. Maaltu ciccita? Riica isaa. Riica isaan dhagge'e boo. Riqitaan jedhee. Ahaa. Akkana jechuun miicata? Miica isa jechuudha. Magaalaa miicata. Magaalaa miicata. Daawwattoota keenya egaa afaan shimbirrootiin egaa magaalaa jechuullee yoo barbaaddan kun laal. Waan takka waan dhabame hin jiru jechuun istiidiyoo teenya Boonsaa TV irra yoo dhuftee barbaadde search goonaan yuutuubii seentee Boonsaa TV goonaan irratti barbaadnaan numa dhufaa jechuun afaan shimbirrootillee baruu yoo barbaadde afaan shimbirroo ganaa shimbirroo wajjin rakkatina ati yaaboo ta shimbirroo wantarraa dhorkuu dadhabde maal egaa bishingaa fi waan adda addaa kanarraa shimbirroo si jalaa nyaachaa ooltu Isumatti dhuftee isatti himataa jechuun haasee afaan irraa bartee itti dubbatta ganaa shimbirroon hin deebitu. Hee shimbir jechaa ooluun hin jirtu jechuudha. Irraa ari'uudhaaf shimbirroos akkam mee akkam jettaan shimbirroo tana. Shimbirroo. Kir jettaan. Kir kir shimbir. Maal? Kir jechuun shimbir jechuudha. Kir jechuun? Ee. Shimbir hin jiidha ganaa kir jaa malee. Kir jaa malee. Kir jaa malee shimbir. Kir kunalaa. Hogguu boqqolloo fi waan adda addaa bishingaa keessan isin jalaa nyaachuudhaan isin dararte kunalaa kirri shimbir jechuun jira waan taateef. Koballoon dhajjeba. Koballoon dhajjee. Sin kabalan aan jechuun jirta. Koballoon. Na kabalin. Koballoon. Na kabaluu deemta. Koballoon jedhajjeba waan. Aagaa yaa wala amma afaan afaan shimbirrooti afaan hin beekne ganaan naan hin lolin. Rijinda. Sin Rijindaarra. Rijinda taan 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 jiru jedhee boo. Maal? Gattaaye taa'e taa'e. Gadi taan. Taa'e haa. Maal? Kaan lije. Maal jechuun mee natti himi kaatee fi yaa horii fadheetin jira nan dhiistu. Kaan Dafi lije. dafi. Kaan lije. Akka rojolloo hin taatuun jedhe simbirroon. Shimbirroon hin taatu. Simbirroo Hin nyaattu. hin nyaattu. Aha. Shimbirroon hin hin nyaattu jechuudha. Boqqolee rojolloo. Boqqolloo fi waa hundaa'u. Hin nyaattu. Mee boqqolloo ji. Rojolloo. Boqqolloo. Reddelloo. Afaan shimbirrooti. Afaan shimbirrooti. Aha boqqolloo jechuun reddelloo. Way ajaa'iba. Rijiddaa. Rijiddaa jechuun rijiddaa intaanyiin jechuudha. Hayya. Intaanyiin dhagee'oo. Saboo edaa afaan shimbirroo. Waan qiimaan Bishingaan beekte. nyaattiin jeeboo. Ni nyaatti. Bishingaan ni nyaatti. Akkana jinga daawwattoonni keenya nu jalaa nyaatti. Tan nyaanne laa tareef sana jettu san ka kurr jettee maal jette san? Waan irraa ari'anii san. Waan irraa ari'anii. Ridilloon jedhe jeen boo. Ridilloo. Ridilloon jedhe. Ridilloo. Ridilloon jedhe. Jedelloo Shimbirroon jedhe. jechuudha. Shimbirroon jedhe. Shimbirroodha. Magaalaa bu'ii fi rimeetii fi kana kana nu himime. Rijeeji. Harargee lixaa'e. Maal akkas Rijiin dhage boo. Rijuun jedhe. Rijeeji. Maali rijeechiin? Rimeetii. Rimeetii jechuudha? Rijiin dhage boo. Rudii waan garaa guddaati. Bu'iin jedhe. Bu'iin jedhe dhage boo. Bu'iin jedhe. Waan nama waan garaa bu'iidha. Magaalaa bu'ii. Magaalaa bu'ii. Hawwii guddaa. Rijiin dhage dhage. Way ajaa'iba rabbii. Rijiin dhage boo. Alhamdulillah alhamdulillah afaan shimbirroo ganaa barree jira gaa. Daawwattoota keenya gaa hin ilaal gaa ganaa shimbirroo guu karatti dhuftan bishin gallee gusni jalaatti dhufte irraa ari'uu dandeessan. Afaan shimbirroo barattan waan taateef. Kun afaan shimbirroo ka ammaan tana haasaa jirru kun kanuma afaan shimbirroo shimbirroo ciu ciu maal maal hogguu akkas jettu san gaa wee jechaa jirti jechuun shimbirroo. Shimbirroo wajjin rakkatanii siin jaa kunoo ni jira ogeessi shimbirroo afaan shimbirroo beeku kunoo nu bira jira muussa yaaniin gaa kunoo laa nu bira jira haa siin jee afaan shimbirroo. Kilabii keenya Boonsaa TV irratti har'a manguddittii fi manguddichiinis waliin barachuu kiyaa jennee har'aan sarara manguddichaa fi manguddittiinis barachuudha kiyaa ispoortii barachuu kiyaa jenne yaa jenne kiyaa jenna. Yaa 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 jennee yaa jennee hotaa barannu gaa ispoortii. Kilabii keenya Boonsaa TV irratti goota baradhaa gaa ammaan tana kunoo yaa yaa yaa. Hundi daakul doosaa hunda qabdi goota baradhaa. Hayyee gaa ammaan tana daawwattoota keenya gaa hanga sagantaa afaan shimbirroo biraatiin walitti deebinutti nagaan nuuf turaa isinin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Salaamtaatti dhaammadhu uummata kee. Lami. Lami. Maal? Laglaga. Mi'a jaanye. Maal akkas jechuun gaa bara salaamtaatti dhaammadhu hin jee malee lagaa hin jenne. Maal akkas laga jechuun maal jechuu sila? Maal jechuun? Galgala walitti dachaanan hin jee. Ahaa laglaga jechuun moo? Galgala? Galgala walitti dachaan? Galgala walitti. Galgala amma sagantaa maaliitu walitti dachaana waan akka taphatan faaraa? Waan taphatan faaraa walitti dachaan galgala. Waan akka galgala jechuun. Sagantaa galgala. Sagantaa galgala. Likki shaashaa jennee. Haaya gaa waan taphatan ni qabda? Hin qabee. Ni jiraami? Suura. Hayyee gaa daawwattoota keenya gaa hanga sagantaa waan dish dish waan akka ajaa'ibaa isin bubbuhaarsu walitti deebinutti nagaan nuuf turaa isin jenna gaa Muusaa keenyaas isin dhiyeessanii jira afaan shimbirroo hanga tokko barree jirra gaa ammallee hanga hafallee gara irraa barra shimbirroo kootu na biraan taa'ii qame jiqilfadhu gaa akka isaan shimbirroon itti wal fuudhanii fi kana kanallee gaa isinii ganaa dhiyeessu ta'a inshaallah yoo rabbiin keenya jedhe. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam ta. La. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Aayisoo, akkana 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 akkana.